Tolee, ashama harka fuune kabajamtoota daawwattoota YouTube chaanaalii kiyyaa bakka jirtan maraatti nagaan isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Jirra, galata Waaqayyo. Kunoo har'a geenye, jiraannee jirra. Warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan gara maatii kiyyaatti akka makamtan jaalalaan isiniin gaafadha. Guyyaa har'aa maal isinii qabadhee dhufee? Mudannoodha jechuudha. Mudannoo kun isiniif dhiyeessuu barbaada jechuudha. Mudannoo koo keessatti jechuudha. Yeroon dursa biyya Arabaa kana dhufee bilbila qabadhu jechuudha. Bilbila gaafan qabadhu yookiin immoo feesbuukii gaafan fayyadamuu eegalu jechuudha. Baay'ee keessanitti mee baay'ee kolfitanii. Mudannoo kana baay'ee tokko na dinqa jechuudha. Nan kolfa, yeroo baay'ee ittiin kolfachuudha. Yeroo dura dura tachii silkii hin qabadhu, hin qabanne jechuudha. Biyyatti yookaan Nookiyaa qabanna miti ree? Hundi keenya wal sobuu hin dandeenyu. Maalan godhee? Bilbilanii Saamsingii bitadhe jechuudha. Damoo sanaa kennanii mindaa kiyya. Mindaa koo sanaanii bilbila yeroo tokko tokko nan dhagaa jechuudha. Hiriyyaan koo tokko akka feesbuukiin jiru, akka weessaappiin jiru natti himti jechuudha. Biyya akka ijoolleen itti haasoftu natti odeessiti jechuudha. Saaraa jedhamti, Beeruutitti jechuudha. Amma ishiinoo feesbuukii fayyadamaan jira naan jette jechuudha. Feesbuukiin maal akka ta'e iyyuu hin beeku. Bilbila tachii kanayyuu akkaataa itti fayyadaman hin beeku jechuudha. Bitadhu malee hin jedhe bakka. Bitadhu malee, bilbilum kana bitadhu malee hin jedhe jechuudha. Achiin mindaa koo naa kenniteeniiti madaamiin kiyya. Isa booda mindaa koo fudheeni suuqii dhaqe jechuudha. Suuqii gaafan dhaqu bilbila koo $150n bitadhe jechuudha. Isa booda intarneetii yookiin WiFi intarneetii achuma naa banin jedheen jechuudha mucaadhaanii ishuma natti gurgurteeni. Ishiin bilbila sana naa bantee, feesbuukii naa banin jedheeni, siimii achumaan bitadhe jechuudha. Feesbuukii naa banin jedheeni, naa bantee, kanarra maal irratti si buusu jettee waan bu'u naa buuste jechuudha. Weessaappii, imoon hin jiru akka ammaa kana, miseenjarii maal akka ta'e hin beeku, feesbuukii bichaa fayyadamuun barbaade jechuudha. Isa booda feesbuukii naa banin jedheen jechuudha. Maqaa ittiin bante iyyuu amma yaadadhu jechuudha maqaa sana. Ishiitu bane waan ta'e jechuudha. Mucaatu naa bane jechuudha, haadha suuqii sana jechuudha. Achiin feesbuukii naa bante, feesbuukii sii baneeratte jechuudha. Birrii $15n bante jechuudha. Bantee kaatee gaafan galee manatti ilaalu edaa intarneetiin irra hin jiru, WiFi achumaatti naa guutte jechuudha. Nan goroggora, nan goroggora, maa naa bana? Naa banuu dide jechuudha. Inuman goroggora, naa banuu dide jechuudha. Achumaan inni fiigee dhaqeeta, maaliif naa banuu didee? Naa banteettoo maaliif na didee naani, daataa hin qabu nan qabu naan jette jechuudha. Daataa koo fiigee galee suura ka'e jechuudha. Suura ka'e tanini suuraan gadhiisa jedheen, suura akka gadhiisan na gaheera jechuudha. Akkaataa isaan beeku garuu jechuun suuruun gadhiisuun barbaade jechuudha. Suuraan gadhiisa'een fiigee galee suura ka'e, suuraan gadhiisa'etanii yoon ilaalu hin hojjetu jechuudha. Achumaan ammaaf hin hojjetu jedheetanii ishiitti jechuudha. Dhaqee deebi'ee itti madhe jechuudha. Achumaan daataatti naa guutte jechuudha. Hundumaa birrii itti fudhatu gaa. Daataa birrii 15tti guuttee, $15 ji'aan si gaatte. Achiin bakka achi deebi'ee suura gadi dhiise jechuudha. Suura yoon gad dhiisu iddoo itti gad lakkise hin beeku jechuudha. Edaa ani geessee ijoollee Itoophiyaa jedhee yoon search godhu ijoollee dabuubii kana naa dhufa jechuudha. Ijoollee dabuubii gaafa naa dhufanuu, isa booda ijoollee dabuubii kun naa dhufanii, search naan godhu, ijoollee Itoophiyaa tokko tokko isaanii naa dhufanii, achuma irratti gadi qabeenii paastariidha. Paastarii sana irratti suura koo gadhiise jechuudha. Ani hin barre gaa jechuudha. Suura koo gaafa nani gadhiisu koomentii irratti gadi gagadhiisu jechuudha ijoollonni paastarii waan ta'eef. Isanni xiqsii faana gad lakkisee suura isaarratti jechuudha. Isarratti koomentii kennuuf jechuudha. Koomentiin baay'eedha jechuudha. Suura koo sanarratti se'eetanini warra koomentii ani gaa suura isarratti hin gadhiisedha. Kanaaf koomentiin sana bira dhufa jechuudha. Anoo kee gadi qabeetuma warra koomentii kennu, "Thank you, አመሰግናለሁ, አመሰግናለሁ." Namni amma koomentii barreessu anis isuma irratti gadi qabeen barreessaaf jechuudha. "አመሰግናለሁ, አመሰግናለሁ, galatoomaa" jedheen, ababaa ishii, ashaangulliit ishii libbi qirtsii fa'i Ababaa ishii libbi qirtsii qabdu, ababaa fa'i, ashaanguliitti ishii bakka libbi qirtsii qabdu gaditti guuraa oolee, gaditti guuraa oolee jechuudha. Achiin boodarra niitiin tokko karaa keessaa dhufte. Ani Messengerii waan ta'eyyuu hin beeku. Messengeriin natti barreessu, natti barreessu, natti barreessu, maa isaan dhaga'an. Bakka commentii tokkitti yoo dhufe irratti si'a 10 ashaanguliitii 10 gadi gadhiisa jechuudha. Achumaan dhufteetu haadha manaa isaatii, friendii isaatii, goddanyaa isaatii, obboleettii isaatii hin beeku jechuudha. አንቺ ሴትዮ እግርሽን ከደቡብ ልጆች ላይ ሰብሰብ ባታረጊም እንደ እግርሽን ነው የሚሰብርሽ naan jette jechuudha. Yoomillee hin dagadhu jechuudha. Achi maaltu si galchee commentii irratti wal finne. Commentii sana yoo nama dhaqee achirraa dubbisuu baay'ee tokko nan kolfachuudha, ammayyuu nan argaa. Achi wal finne, wal finne. Ani gaan barree suura koo irratti maaltu si galchee, ምን አገባችሁ በኔ ፎቶ, ምን አገባችሁ ብዬ በቃ mollochi isaanii aree jechuudha. Anis isaan arrabse jechuudha. Achiin dhufee gaafanii hundumayyuu xiqqoo akka baruu wayii ta'u jechuudha. Karaa keessaa dhufteniitiin ammas maaliif footoo kee irratti ergitee, maaliif commentii irratti babarreessitaa, dhaabbattamoon dhaabbattu naan jette. Ani waan sanaaf hin galle ammayyuu. Ani suuraan koo irratti namni amma kana akkamitti commentii naa barreessa se'ee jechuudha. Tokkichumaan beekamtii argadhe kan hin jedhu mucaatti, mucaa goddanyaa kootti naan dawwalu jechuudha. አንቺ በቃ comment ብዙ መጣልኝ, suur ፎቶ ለቅቄ, አንቺ አላየሽውም እንደ jennaan jechuudha. Oromiyaan beektu. Isti qoyettennaa seentee ilaaltu jechuudha. Suura paastarii sana irratti hin gadhiise jechuudha. Kolfitee kolfitee, natti kolfanii, natti kolfanii, muudina irratti qabatanii, akkasittiin mudannoon gosa kana jechuudha. Lammata immoo achi dhaqee suura sana balleessee, akkaataa isaa nama gaafadhee suura sana balleessee, Facebookiin koo achumaan badee jechuudha. Goroggoree goroggoree dadhabee dhiise jechuudha. Ammas immoo deebi'eetanii mudannoon kun lammataa jechuudha. Intarneetii balleessitee baate jechuudha niitiin jechuudha, manatti intarneetii balleessitee baati, balleessitee baate jechuudha. Anoo koo DVD ishii intarneetii eessa akka ta'e hin beeku waan ta'eef jechuudha. DVDtti akka isheen balleessitee baatu nan beeka, garuu bakka isaa hin beeku jechuudha. DVDtti ishii kan televizyiinitti isa akka ani ishee xiqqoo sana jirti miti. Ishii dhase'eetanii nan cufa nan bana, nan cufa nan bana, otuman akkas godhu jechuudha. Niitiin kaameeraa eessaa akka fidde hin beeku, kaameeraan ishee achuma keessaa natti bahee jechuudha. Eessaa akka isheen ilaalaa ooltu hin beeku jechuudha. Ittuma siqee yoon ilaalu ishii achi keessa jira. Ittuma siqee yoon ilaalu jechuudha. Na daawwataa oolti mana keessa, umtuu hin jiru, ijoolleen qabdu, umaan qabdu. Sarraatanya tokkittiidha mana keessaa na bichaa qabdi waan ta'eef, mucaan qabdu, maa tokko iyyuu hin qabdu jechuudha, obbolaa malee jechuudha. Mana keessa namaaf ishee jiraata jechuudha. Isaan na daawwataa ooltu, waan ishiin achi keessa fiddeefan hin beeku, kaameeraa qabaachuun ooltu. Otoon DVD sana tuttuquu intarneetii se'ee jechuudha. Isheen immoo achi keessatti naa baate jechuudha. Maaliif akka achi keessa galte hin beeku jechuudha, jechuun kaameeraa isheen naa bahe jechuudha. Maalli jedheetu mani laalu laalu jechuudha. Booda galgala galtee maal naan jettee, maal gochaa oolte naan jette. Anumaa tokko hin tuqneen jedheen. Bakka na'ee hin cufe waan ta'eef wanti isaanaaf hin galle, maal gochaa oolte naan jette jechuudha. Homaan goonee tan inni anoo koo morma inni ittiin morma jechuudha, achumaan kottutte isa isheen na ilaalaa oolte sana natti agarsiiste jechuudha. Lammaffaa intarneetii koo tuqxee naan jette. Baay'ee dubartoonni Beeruuti baay'ee aschaggariidha dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Dubartoonni Beeruut dhugaa dubbachuudhaaf hojii hojjettullee si duukaa deemanii si hojjechiisu. Mana keessatti illee nyaatallee akkati nyaattu hin barbaadan, uffatallee akkati uffattee fuula isaanii fuuldura deemtu hin barbaadan jechuudha. Hin beektu hundi keessan jechuudha. Akkasittiin intarneetiin irratti balleessiti, kaameeraan na daawwachaa oolti, nyaata nani nyaadhu har'a kana nyaatte naan jetti. Nyaata nani nyaanne jedhe nyaatteetta naan jetti. Dhugaa hin beekti jechuudha. Inna kaameeraan na daawwachaa oolti jechuudha. Tokko kanan na mudate. Inna mudannoo koonni kan biraa baay'een qaba, mudannoo nama kokolfisiisan, garuu guyyaa biraan isinii dhiyeessa mooti. Chaanala kanaaf haaraa warri taatan Subscribe gochuudhaan gara maatii kiyyaatti akka makamtanii, viidiyoon ani gadhiisu akka dafee isin bira gahuu fi daawol milikitii yookiin immoo ishii akka alarmii jirtu sana subscribe gootanii kaatanii ishii gadi tuquudhaan viidiyoon kiyya akka dafee isin qaqqabu godhaa. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinee dhufnutti nagaatti naa turaa. Shaaloom shaaloom.